Yooyyaa, akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo, nagaan keenya bakka jirtanitti isin haala qabu jecha, egaa qophii addaa tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Qophiin addaa keenya kunis eebba gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo ilaalchisuun mooraa zoonii lixaatti bakka qondaaltonni ABO-WBO akkasumas leenjistoonni mooraa leenjii fi eebbifamtoonni haarawwan jiranitti argamuun sagantaa guyyichaan wal fakkaatan duraa duubasa eeguun kan isin biraan geenyu ta'a. Maarreen isinis hanga sanatti yuutuubii keenya, feesbuuk keenya follow, subscribe gochuun nu hordofaa. Ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin an Haacaaluu Roobaa. Sirna yaadannoo jaallan wareegamanii kan nuuf taasisu Jaal Firii Amileetiin gara fuulduraatti. Ol ka'uuf qophaa'i. Ol ka'i. Makka baad. Bakka tuuttee. Ka baad. Ri baad. Makka baad. Jalla wareegamteef nagaa guutuu kee. Faarsuuf 2 3. Yaa sabboonaa Oromoo jaallan wareegamne, har'a si yaadannaa seenaa nutti taate, hacuuccaa cunqursaa hundeedhaan buqqisu, seenaa awwaalamtee qotee boolla baasu, duuti si yaadottu seera tunduu, itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Yaa sabboonaa Oromoo jaallan wareegamne, har'a si yaadannaa seenaa nutti taate, hacuuccaa cunqursaa hundeedhaan buqqisu, seenaa awwaalamtee qottee boollaa baasu, duuti silaa dhootu sireerra tundu, itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Nagaa buus. Ri baad. Makka baad. Ri baad. Makka baad. Faarsuuf 2 3. Maadamanii jaalawwan qabsoo kufanii, Oromiyaa falmachuu badhaadhuwaa kan dhuganii, dhaadannoo keenya kaasanii gadi nu gahaa jedhanii, bahaa keenyaa hidhaachuu qoqqopheessaa nu jedhanii, jaalawwan keenya nu tarree turee dhiigaa tattaraarree, galmaan ga'uudhaaf immoo gatii lubbuu gaafatamne, bakkatti dhaabnerraa akkatti kuftan dhaammanne, faana bu'aa nu hordofaa osoo yeroo hin dabarre, dirqama keenya guutuudhaan gammachuudhaan gargar baane, kanaaf osoo hin deebiin akka bobba'aa jettamne, rimma dhaaba keessaa facaastuu tokkummaa, sirna dhabdummaa fi ayyaanallattummaa, gannanii gargaaraa irra tokkii himaa, gola keenyaa eegaa akka ijaa namaa, Osaan irra tarkaanfadhaa biyyaan keenyaa galmaa ga'u, dammaqsaa fi hidhachiisaa kan bakka keenya nu bu'u, nu riqichaa taane sabni cunqurfamaan bilisaa ba'u, baddaa fi gammoojjii keessaa dafee keenyaa kaaddaatu, waraabessi irraa nyaatee allaattiilee abokortu, daandii dhugaarraa yoo battan isin duraa mul'atu, daandii dhugaarraa yoo battan isin duraa mul'atu. Nagaa buus. Ri baad. Makka baad. Ri baad. Taa'ee teessuma waraanaa. Kana taasisuutiin immoo sirna alaabaa yaabsisuutu ta'a. Alaabaa gara fuulduraatti dhufanii kan nuuf yaabsisan Jaallolaa Hamaleetiin gara fuulduraatti. Jirtu? Jirtu? Baga jiraattan. Ol ka'uuf qophaa'i. Ol ka'i. Tumur. Sa. Baad. Alaabaaf nagaa guutuu. Kan. Faaruu alaabaa faarsuu 2 3. Dhagaa dur. Are faat taayitaan soraana. Jaallola Haamileetiin gara teessuma isaaniitti nu deebisaa isinii jenna. Egaan daawwattoota keenya, sagantaan keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuutiin immoo haasaa kan nuuf godhan Jaal Mul'isiin Haamileetiin gara waltajjiitti. Jaal Mul'is. Haamilee. Ayyee, kabajamoo Jaal Falmii Tufaa, kabajamtoota qondaalota ABO WBO bakka kanatti argamtan, kabajamtoota miseensa Arrata Biyyoolessaa, kabajamtoota miseensa ABO WBO fi heebbifamtoota himala haqaa warra taatan, baga gammaddan, baga gammanneen isiniin jechuu barbaada. Isin eebbifamtoonni guyyaa har'aa eebbifamtoota kanaan dura turan irraa waan adda isin godhu qabdu, seenaa addaa qabdu. Sunis yeroon isin itti gara qabsoo mooraa Waraana Bilisummaa Oromoo dhuftan yeroo murteessaa ta'uu isaa irraa kan ka'e seenaa dilbii galmeeffattanii jirtu, baga carroomtanii isiniin jechuun barbaada. Kanumatti aansuudhaan yeroo murteessaa Oromoota Oromiyaa egeree ijaaruun murteessaa ta'etti qabsoo Oromoo waggoota 50 oliif gatii guddaatti kanfale guduunfatti gochuudhaaf yeroo harka wal qabatee deemaa jirutti carraa akka kana fakkaatu argachuu keessaniin baay'ee carroomtanii jirtu. Kanaaf guduunfatti gochuudhaaf wantoota gugurdaa sadii isin gaafata. Innis obsa, cichoomina, shaakala. Shaakala gaafa jennu madda qajeelfamoota dhaabaa, heera, sagantaa siyaasaa, seera ABO WBOn of tiskuudhaan, akkasuma kaayyoo naamusaa fi amaloota warraaqsaan of masakuudhaan aantummaa saba keessaniif qabdan calaqqisiisuudhaan waan qabsoon isin gaafattu saba keessaniif akka dungoo taatanin isiniin jedha. Isa kanaaf warri seenaa dilbii akkasii kana kudhaammatanii darban addunyaa kana keessatti lammiiwwan biyya biraallee yoo ta'an, akka fakkeenyaatti warra akka lammii Ameerikaa keessaa Naataal Heelii fa'aa fudhachuu dandeenya. Warra akka Toomaas Jafarsan fa'i. Naataal Heelii mucaa waggaa 20 ta'ee akkas jedhee ture yeroo Ameerikaan garbummaa Ingiliz jalatti kuftee jirtutti. "Without bloodshed there is no freedom" jedhe. Dhangala'uu dhiigaatiin alatti bilisummaan hin jirtu, hin dhuftu jedhe. Kanaafuu gatiin bilisummaa fiduu danda'u dhiiga. Baay'ee qaaliidha jechuudha. Bilisummaan. Baay'ee qaaliidha. Saniif isinis waan qabsoon isinirraa barbaaddu kanfalaa cichoominaaf murannoodhaan galma akeeka guduunfa qabsoo Oromootiif akka bobbaatan isiniin jedha. Milkii himalaa fi bobbaa gaarii jedhee asumatti goolabuun barbaada. Nagaa ta'a. Injifan. Egaa kanatti aansuutiin immoo haasaa kan nuuf godhan qondaala Waraana Bilisummaa Oromoo akkasumas abbaa mooraa zoonii lixaa Jaal Falmii Tufaa Amleetiin gara fuulduraatti Jaal Falmii. Jirtu? Jirtu? Baga geessan. Baga gammaddan. Baga kaadhimamummaarraa loltuu bilisummaa Oromoo taatan. Keessummoota sirna eebbaa marsaa imala haqaa irratti hirmaachuudhaaf imala dheeraa deemanii bakka kana dhufaniin baga nagaan dhuftanii jennaan. Kaadhimamtoonni WBO marsaa imala haqaa haala yeroo kana keessatti, yeroo dhaabni dhaabaaf haala murteessaa ta'e keessatti loltuu bilisummaa Oromoo ta'uudhaa fi leenjii loltummaa fi leenjii siyaasaa fudhattanii guyyaa har'aa eebbaaf dhiyaattanii ammallee irra deebi'uudhaan baga gammaddan. Impaayera Itoophiyaa kana keessatti sabni loltuu hin qabne, sabni loltuu isaa na ilaallata jedhee hin lolleef, impaayerri yeruma bocamte jalqabumarraa fedhii sabootaa ukkaamsitee fedhii impaayeraa guutuudhaaf waan bocamteef, fedhiin sabootaa impaayera keessatti gahee waan hin qabneef, kanaaf jaarmiyaa jabaa fi jaarmiyaa qawwee qabu, jaarmiyaa waraana qabu, jaarmiyaa kanatu ifa bilisummaa uummata Oromootii fiduudhaa fi isin jaarmiyaa kanatti hiriirtanii waraana bilisummaa Oromoo taatanii ammallee irra deebi'uudhaan baga gammaddan. Taankiin qabaa, baankiin qabaa, dirooniin qabaa, jettiin qabaa jedhu, taankiin sammuu dhalootaa caalu jira. Taankiin sammuu dhalootaati. Taankiin yookiin misaa'illi jettiin isinidha. Sammuu dhalootaa yoomiyyuu ni injifanna jedhee hojii hojjetu waan ta'eef taankii fi jettiin biltsiginnaa hin jiru, fashalaadha jechuudha. Nuuf taankiin keenya, jettiin keenya miliqqee tooftaa waraanaati. Miliqqee tooftaa waraanaa fi murannoo loltuun bilisummaa Oromoo qabutu taankii fi jettii keenya, miigii keenyadha. Kanaaf nuti taankii qabaatee baankii qabaatee ni sodaannaa? Ni sodaannaa? Hin sodaannu. Sichi immoo kumaatamaanuu itti leenjifna. Bakka itti leenjifnuu fi akka itti leenjifnu dhabnee beeknaa? Hin dhabnus jechuudha. Impaayera kana diiguuf humna ta'uun dirqama. Dhaloonni qeerroo fi qarreen Oromoo ammallee mana jirtan carraa kana fayyadamuun waamicha nan isiniif taasisu. Uummanni Oromoo hireesaa akka murteeffatuuf, uummanni Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo waggoota 50 oliif wareegamni itti kaffalamaa ture kanatti goolaba gochuudhaaf dhaloonni itti hiriiree jira. Xumura gabrummaatti gochuuf ammas dhaloonni dachaa dachaan itti hiriiruu qaba. Qeerroo fi qarreen ga'eessonni mana jirtan gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti koottaa kan jedhuun waamicha isiniif dabarsa. Haala yeroo kam keessatti yeroo hundumaa leenji'ee fi loluuf qophii xumuree alduree waraanummaa. Waraanummaa yeroo jennu waraanummaan sansakkaadha. Waraanummaan ogummaadha. Ogummaa kanaan argattanii isin hawaasarraa addadha. Dirqama keessan itti aanutti bobba'uudhaaf, dirqama dhaabni keessan karaa caasaa jaarmiyaatiin isinitti kennetti bobba'uudhaaf qophii xumurtanii jirtu. Ammarraa kaastanii isin waraana bilisummaa Oromoo bilisummaa saba isaatiif wareegama kaffalu, Oromiyaa tokkittiif wareegama kaffalu, Oromiyaa tokko keessatti golaalee Oromiyaa mara keessatti bobba'ee diina isaa kan kukuffisu isin isaanidha. Isin ammallee WBO sansaakkaadhaan beekamu, WBO naamusaan beekamu, WBO gootummaadhaan beekamu sanatti dabalamuuf deemtu. Isinillee akka WBOn kanaan dura itti jiraataa ture qabsoo asiin gahe kanatti gurmuu dhaabichaa fi gurmuu waraanichaa jabeessitanii akka qabsoo kanatti xumura goonu gadaa keessan kanatti gadaa milkii isiniif haa ta'u. Dhaloota waan barate hojiitti hiikee waan barateen bu'aa buusee dhaaba isaa fi uummata Oromoo boonsu isinaa taasisu. Marsaan keessan kun marsaa imala haqaati. Marsaan imala haqaa, imalli keenya haqaa hegeree Oromiyaatti qabsoo dhaloota hegeree Oromiyaa ceesisuu danda'u, dhaloota biyyattiidhaaf wabii ta'uu danda'u oomishuutti jirra. Isinillee waraana akkasiitii jabaadhaa. Yoomiyyuu wanneen seenaa keessan xureessanii fi wanneen amaloota farra warraaqsaa warreen ta'an irraa fagaadhaa. Amaloota warraaqsaatiin cuuphamaa. Yoomiyyuu yaada ni mo'anna, yaada ni injifanna jedhu qabaadhaa. Oromoon akka sabaatti, WBOn akka waraana sabaatti, akka aannaniif garaatti uummata keessa wajjin jiraadhaa, adda argadhaa, addunyaa argadhaa. Imalli keenya imala haqaati. Kanatti aansuutiin immoo agarsiisa waraanaatu isiniif dhiyaata. Agarsiisa waraanaatiif Jaal Fidaa Aamileetiin gara fuulduraatti. Gamboo jalaan galagal. Qawwee baas. Hiriiraan hiriiraan. Gam duraan jee. Gamboo jalaan galagal. Boost. Ready? But. Move. Stop. But. But. Good. Yeah. Stop. But. Away. But. Hiriiraan. Bakka tuutte. Tarkaanfii tuutte. Ta. Bat. We. Bus. Hari. Bat. Wo. Jirtu. Jira. Jira. Kaleecha. Jirtu! Jira! Jirtu! Jira! Umurri isaa gabrummaatti bu'a. Ni dhufa. Ni dhufa. Sararaan galmaan ni keenya. Ni keenya. Beelaaf dheebuu hin jilbeenfannu. Hin jilbeenfannu. Horattuuf gantuuf bakka hin laannu. Hin laannu. Alaabaa keenya nurra Oromiyaa Finfinneerra ni mirmirsina. Ni mirmirsina. Injifannoon kan uummata Oromooti. Injifannoon kan uummata Oromooti. Akkas lammiin koo akkanaa. Akkas lammiin koo akkanaa. Ani sodaachaan jiraadhu ilma abbaa ba'uun mirkanaa. Ilma abbaa ba'uun mirkanaa. Ilmaaf dhalataa yeeyyiin itti waamamaaree. Yeeyyiin itti waamamaaree. Kanaaf lammii koo gurguru waddaan durii baree. Waddaan durii Oromiyaa jala qabsoo. Jabaa ofii kadhatu gaafa lolaa. Jabduu sooftuu gurguddoo. Dubbaan sabaa hin dubbadhaa. Hin taane dhaan hin taamaa hidhadhaa. Dubbaan sabaa hin dubbadhaa. Jabaa ofii kadhatu gaafa lolaa. Jabduu sooftuu gurguddoo. Hin taane dhaan hin taamaa hidhadhaa. Dubbaan sabaa hin dubbadhaa. Hin taane dhaan hin taamaa hidhadhaa. Dubbaan sabaa hin dubbadhaa. Kola, inni ikate na kola, na pa na pa Jaallan nutti agarsiisantu jira. Jaal Imaanaafaa gara fuulduraatti haamileedhaan nuu simadhaa. Hedduu keessa darbitanii gaafa qorraa fa'aa hunda dandeessanii jaallamoo koo hundi bagarra geessanii baga arra geessanii. Kanan jedhu tokkummaa laga gamaaf gamasii utuutti dhiibne jechuu bakkee godhannee kaanee jaalalaan wal haammachuu eessaan dhufee nu seena amaan dalagu badii tokko taanee dhaabbannee utuutti hin jennee badi utuutti cufnee karaa utuutti guurree nyaaraa humtuu nun argu silaa beekan fagaata nurraa tokkummaan waa ijaara yoo barbaade immoo hin diiga namni tokkummaan qabne ofumaan qophaa fiiga jedheen ergaa siif qaba hamman beeku walalee na gorfadhu sin gorsa ani sammanaaf gale na gorfadhu sin gorsa ani sammanaaf. Hortee kuush iddaa funyaan keenya yoomu tokkuma jirma tokko irraa lanne beeku obbolaa jedhamna kanaafan si jaalladhan qaamni kee qaama kooti akka ormaa sin saalfadhun Oromoo miidhamni kee kan kooti yoo harki bitaan jirre mirgaan kophaa maal qaba ibis jaamaan ataan miilli deemuu dadhaba beeki beeki tokkummaan humna kan galmaan nama ga'u yoo nu waliif hin naane alagaanis nuun na'u yoo nu waliif hin naane alagaanis nuun na'u. Ittaan dirreeffattaana jedha Oromoon mammaakee Oromoon tokkichuma ati koo anis kan kee beennee waliin dhaabbanna gaafa gaddaaf gammachuu. Warraaqaa koo yaasamudee zinnaaree yaasakaayyoo jireenya isaa itti dhiisee sin weellisaa ati goota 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 rakkoof danqamtee hobboodan jennee gootummaa keefan garmaame rakkoof danqamtee hobboodan deemnee gootummaa keefan garmaame. Dugda qalbii koo bartee yaada mataa koo daddacha yaadaan tola faaruun koo qabsiisee basse diina isaa hafuura kutee qabee fiissisaa gamna gameessaa jannoonnee isaa lolchisaan isaa ittuma dhiisaa tuuta leencotaa ittuma dhiisaa sinqananiisaa gamna gameessaa jannoonnee isaa lolchisaan isaa ittuma dhiisaa tuuta leencotaa. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo qophiin keenya kan agammaatti hordofaa turtan kana fakkaata. Qophii kana fakkaatu kan biroon aga walitti deebinutti nagaan nuuf tura isiniin jecha isiniif dhiyeessuun kan isin waliin ture Haacaaluu Roobaan ture. Horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof.